Hanga mixii diimtuu takka boonarraa taate jennaan ni rifatan asaabaan. Yaa ergaa Rabbii, duba nutiin kuni kofoon teenya maashaallaa ta'uu barbaanna. Hijaabni keenya bar isinis ni jirtii miti, wanni isin uffattan warri shamaraati. Ka dhiiraatii surreen, kopheen ta'e, waa hundinuu, shamizni kee, suufni kee bareedaa ta'uudha feena. Nuti shaa jennee deemuudha feena. Akkamitti nutiin kun jannata hin seenne jaaniitiiti. Dubbiin tun gaafii cimaa sammuu isaaniitti taati jechuudha. Isinilleen akkasitti gartee gaafii cimtuu yoo isinitti taate, boona jechuun wallaahi sanii miti, yaa obboleessoo. Inna Allaha jamiilu yuhibbul jamaal. Inna Allaha xayyibun. Rabbiin gartee waan qulqulliidha jaalata. Rabbiin ifiifis bareedaa nama babbareeffatu jaalata. Ani hadiisa sahiha malee da'iifallee siif hin himu, obboleettii, obboleessa kiyya. Saniifuu immoo boona jechuun akka isin itti yaaddan sanii miti, yaa asahaabaatiyya. Boona jechuun baxarul haqqi wa gamxun naasi, tana tajajjii Rabbii balleessite ammumaan tanaahu. Baxarul haqqi jechuun haqa diduudha. Koottuu qara'i, hin dhaga'u. Koottuu bakka du'aayii, hin dhaga'u. Baxarul haqqi haqa diduudha. Qur'aana baradhu, hin dhaga'u. Akkanaa miboo? Shuf. Baxarul haqqi haqa diduu, haqa diduudha. Wa gamxun naasi, tanaa qalbii tiyyaa fi teessan hunda keessa balleessee jira arraan tana. Wa rabbil kaaba. Wa gamxun naasi jechuun nama tuffachuudha. Lamaan tana laa hanga mixii diimtuu takka qalbii tee keessa yoo jiraatte, hin suuftu jannata na gaafadhu. Baxarul haqqi haqa diduudha, wa gamxun naasi nama tuffachuu jechuun akkam jechuu? Abaluu maal narra beekaa? Ibaleen sun huruufa akkamiin na qo'achiiftii, maal narra beektii? Shamara akka kiyyaati eeysaa narra beektee du'aa naaf gooti, eeysaa narra beekteetiti quraana na qaraasiifti? Tuffiin tanamaa miti, obboleessoo. Sheekh Ibalu sun maal beekaa? Ibaleen ibaleen maal beekaa? Ati hagasaatuun beektu, arkaana salaataa, arkaana imaanaatuun beektu. Tana tuffii jechuun gaafadhu, akkasitti damiira itti achi garagalfadhu. Yoo qalbiin tee keessi si tolte, sochiin tee marri ni tolti jechuudha. Sochiin tiyyaa fi teessan, hojiin tiyyaa fi teessan ni tolti. Ilmi namaa haasi jibbu, kuma takka haasi jibbu. Ati onnee teetii fi keessi kee, qalbiin teetii fi Rabbii wajjii yoo jiraatte, salaata shanan yoo qabaatte, osoo addunyaan tun guutuun, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahih keessatti, si fayyanna jettee, si kanaaf waa goona, sadarkaatee si mul'ifna jettee walitti qabamte, wallaahi humaa takkallee isin fayyadanii. Osoo li'ai osoo fi si cinqinaa, humaarraa si baafnaa, si dararraa, jireenya sitti hadheessinallee ja'anii addunyaan tun guutuu walii qabamte, waan ana biraa taate malee namni takkalleen isin dararuu hin danda'u. Hin amanne anaa fi isin hadiisumaa fi quraanattu. Rabbiin keessaa fi gubbaa keenya anaa fi isinuu Rabbiin nu haa qulqulloomsu. Rabbiin keessa keenya nu haa qulqulloomsu. Yaadaa fi muraadi keenya Rabbiin nu haa guutu. Waa hedduu keessaan achi deema. Hogguun dubbii eegale bakkaan itti dhiisillee hin beeku. Rabbiin yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Haa abbaan isin irraa du'e abbaa keessan jannatul firdoosi haa kennuuf. Rizqii gurguddoo Rabbiin isin haa kennu. Hunda keessanuu akka isin feetan Rabbiin isin haa ta'u. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم أنت ربي، اللهم أنت ربي، طهر قلبي من النفاق. اللهم أنت ربنا، طهر قلوبنا من النفاق يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء، وأعمالي من الرياء يا إلهي، وأعمالنا من الرياء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. أنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا ربي keenya iimaana nuuf kenni. Yaa Rabbi, qalbii teenya nu jiisi. Yaa Rabbi, keessaa fi gubbaa keenya nu qulqulloomsi. Yaa Rabbi, waan qaraanan nu daleessisi. Yaa Rabbi, tan hin qara'in itti nu fayyadamsiisi. Yaa Rabbii keenya, aamiin. Yaa Rabbii, hifannaa fi dadhabii, hifannaa fi dadhabbii waan kheyrii, Rabbii kiyya sin magani. Yaa Rabbi, ati ni dandeessaa, nurraa qabi. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam irraa maganfate: اللهم إني أعوذ بك من العجز. Yaa Rabbi, an sittiin maganfadha kheyrii irraa hifachuu irraa, hifannaa dadhabbii irraa sittiin maganfadha. Yaa Rabbi, ati kheyrii nu hifachiisin. Yaa Rabbi, ta dabarte dabarte. Yaa Rabbi, ta ammaan booda, yaa Rabbi, hamtuu irraa nu tiisi. Yaa Rabbi, karaa kheyrii irra nu kaa'i. Yaa Rabbi, hasidaa fi hisdii nurraa qabi. Yaa Rabbi, keessaa fi gubbaa keenya nu qulqulloomsi. Yaa Rabbi, waan nuti yaadne galmaan nu ga'i. Yaa Rabbii keenya, aamiin. Yaa Ilaahii keenya. Yaa Rabbii keenya kheyrii gartee guyyaan arraan tanaa qabu, du'aa'ii gartee guyyaan arraan tanaa qabu, yaa Rabbii keenya ati ni dandeessaa, nu waffaqi. Yaa Rabbii, sa'aa takkittii san yaa Rabbii keenya nu qunnamsiisi. Yaa Rabbii, yoo ammaan dura isin gartee hongowaadha nuun jette, yaa Rabbi milkaawa namaatii nuun ji. Yaa Rabbi, yoo duraan gartee isin kasaaraadha gartee nuun jette, yaa Rabbii keenya ati ni dandeessaa, yaa Rabbi nurraa haqii milkaawa namaa nu taasisi. Yaa Rabbii keenya faayida qabeessa namaa nu taasisi. Yaa Rabbi, darree namaa yaa Rabbii keenya nun taasisin. Jireenya ganda lamaanittuu jiruu bareeddu yaa Rabbii keenya nu jiraachisi. Yaa Rabbi, nama sagalee tana as jala taa'ee dhagahee jiru. Yaa Rabbii kiyya, ani makhluuqa. Yaa Rabbi, danda'ee hin kennuufi. Rahamaanii kiyya qabaadhee hin kennuufi. Anuu makhluuquma keeti. Yaa Rabbi, sumaan kadhachaafii jira. Yaa Rabbi, anaa fi isaanuu rahmatuma kee kajeelu jirra. Yaa Rabbii keenya ati ni dandeessa. Nuti makhluuqa keetii, da'iifa keeti, ati Rabbii keenya. Ati gartee si kan uume. Ati kasamii tana utubaa maalee dhaabe. Ati gartee kadachii tana dandeettii teetiin bal'ise. Yaa Rabbii keenya, dilii teenyaas nu araarame, yaadaa fi muraadii keenya nu guuti. Yaa Rabbi, nama as jala jiru kulli yaadaa muraadii isaanii guuti. Yaa Rabbi, miseensa waliin barachaa jirruu miti. Yaa Rabbi, karaa deemaa dhufee ati yaadaa muraadii isaa guutiif rahmata kee ballaasani. Yaa Rabbii kiyya, ati Rahmaan. Yaa Rabbi, Rahmaanii jechuun maqaan kee Rahmaan jechuun kun rahmanni isaa addunyaa irratti muuminaa fi kaafiraafis, qaali godhaa fi didaafis, kan bataskaana keessa jirus fooqin inni keessa jiru yaa maasha Allah. Makiinaan inni deemuun gartee maasha Allah. Ka gartee muslimaa ka gartee salaatul leeylii salaatus miskiinummaan isaa waan biraa. Ee, Rahmaan jechuun ati kana, Rabbii keenya. Yaa Rabbi, takkalleen siin malee hin taatu. Yaa Rabbi, if duuba nun deebisin. Yaa Rabbi, yaadaa fi muraada keenya nuuf guuti. Yaa Rabbii keenya, aamiin. Yaa Rabbi, namni si qabu waan dhabe hin qabu. Yaa Rabbii keenya, nama si qabu nu taasisi. Yaa Rabbi, du'aayii teenya nurraa qeebali. Yaa Rabbii keenya, ati nama hamtuu yaa Rabbi dalagu nun taasisin. Yaa Rabbi, hamtuu nuuf hin mijjeessin. Yaa Rabbi, oloo nurratti taasisi. Yaa Rabbi, kheyrii gadoo nuuf taasisi. Yaa Rabbii kiyya, ati ni dandeessaa, nuuf qeebali. Yaa Rabbii keenya, aamiin. Yaa Rabbii keenya, aamiin. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Yaa Rabbi, yoo nuti kalimaa laa ilaaha illallaahti jecha walii qabamnu taate. Yaa Rabbi, ati har'aan tana dilii teenya nu araarami. Yaa Rabbii keenya, yaadaa muraadii keenya nu. Yaa Rabbii keenya, aamiin. لا إله إلا الله والعظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله والعظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله والعظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا ربي keenya، آمين. يا ربي keenya، آمين. يا ربي keenya، آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا ربي keenya nurraa qeebali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما ينفعنا. اللهم إنا نسألك علما gartee ينفعنا. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وزوجة صالحة وزوجا صالحا ولدا صالحا، بيتا واسعا، كل خير أعطنا يا أرحم الراحمين يا غفور الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا رحمن يا رحمن يا رحيم، ارحمنا والمسلمين. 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 يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحيم، يا رحيم، يا مالك، يا قدوس، يا سلام، يا مؤمن، يا مهيمن، يا عزيز، يا جبار، يا متكبر، يا أحد، يا صمد، يا لطيف. الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الله